Oromoo kamtu waamicha bilisiginnaa dhagee Oromoo kamtu waamicha taayee danda'a dhagee waraana deema. Ijoolleen ammaan tana waraanatti deemu jirtu ta'amma maqaa Oromoo qeerroo Oromoo maali jedhamee haasamu kun jechuudha. Hundi isaanii soba. Amaarri Oromiyaa keessa akkuma beekamu namni martuu akka beeku jechuudha. Amaarri Oromiyaa keessa hedduu jira dhuga. Godinaalee Baalee, Arsii, Shawaa godina hunda keessa ni jirti jechuudha. Ni jirti. So kama achi keessa jiru Amaaruma achi keessa jiru kana walitti qabaniitiin qeerroon deemu jirti jedhan. Akkam nagaa shamaa baga nagaan dhuftanii. Wa alaykum salaam baga nagaa jiraatanii akkam fayyaa. Egaa bilisiginnaan jedhamu badhaadhinni jedhamu suni amma reef daangaa salphinaa mataan itti seenaa jira jechuudha. Salphinna ofii salphatte kana ammoo fuutee Oromootti galuu barbaaddi. So salphinni sun ammoo Oromoon dhaqabu. Salphinni bilisiginnaa abadan Oromoo dhaqamuu hin danda'u. Oromoon salphisee wayyaanee ari'e. Oppiidiyoos waliin salphise. Oromoon deebi'ee Oppiidiyoodhaaf lolu tokko illee hin jiru jechuudha. Oromoon deebi'ee Oppiidiyoo wajjiniin lafa Amaaraa deebisuudhaaf lafa argitee Tigree harkaa baasuudhaaf Oromoon lolu tokko illee hin jiru jechuudha. Garuu ammoo Oromiyaa keessaa kutaalee Oromiyaa adda addaa keessaa yaamaa jiranii miti waamicha jedhanii qeerroo miti sun. Qeerroo osoo hin ta'in faannoo Jowaar Mohaammed fa'aa jettuun san jechuudha. Kama naannoo Amaaraatitti akkanatti naannoo Amaaraatti fe'amaa jiru jechuudha. Godina Baalee jedhanii Arsii jedhanii maalii Shawaa keessaa jedhanii ka fe'amaa jiru kun hundi isaatu qeerroo osoo hin ta'in Amaarri Oromiyaa keessa bakka hunda jirti. Kun ammoo ka sammuun irratti hadoode jechuudha. Wallaalaan bakka baay'ee jira. Suni isaanii waa takka garaagarummaa hin qabu jechuudha. Ka Abiyyiin eeguudhaaf luyti irraa citee gaafa luyti irraa cite uummatuma Oromoo kana waliin rakkate yoo nama Oromoo isa illee ta'e jechuudha. Yoo miilli irraa cite isatu magaalaa keessa taa'ee guyyaa gabaa harka irraa citeef na gargaara jedha. Yoo mormi irraa cite inni dhumate iyyuu homaa bareeda yoo mormi irraa cite. Ka harki irraa cite ka mormi miilli irraa cite booda as deebi'ee Oromoo rakkisuudha ta'a jechuudha. Oromoo rakkisuudha ta'a jechuudha. Kuni doofaan akkasii yoo jiraate ka lafa Amaaraa deebisuudhaaf lolu yoo jiraate dantaa isaatti haa deemu san. Harka dhayaniif sirriitti gobas loli dhaqi jedhaniin duubaan harka dhayaniif jechuudha. Akka inni dhaqee du'u itti oofan jechuudha bareeda. Harka dhooyinaafnullee warra lollee biyya argitee lafa Amaaraa lafa Tigraay harkaa fuune jedhu san jabaadhaa jennaan jabaadhaa deemaa lolaa. Gaafa akka isaan akka beekan sanitti lafarratti gaxxaraganii caccabsanii booji'anii wal duraa duubaan sallafsiisan ammoo teenyee itti kolfinaa jechuudha kun ka beekame. Teenyee itti kolfinaa jechuudha. Osoo argu ijoollee guyyaa lama keessatti guyyaa meeqa ijoolleen Oromiyaa keessaa poolisii Oromiyaa jedhaniini liyyuu Oromiyaa jedhaniini fuudhanii Tigraay qajeelchanii guyyaa muraasa booda harka ka kennite argitaa jechuudha. Kana osoo arganii namni ija qabatee deemu jechuudha. Namni gariin maal ta'e miimooriin isaa maqaa wayyaanee jedhamu san mataa keessa kaa'an. Wayyaaneen tama duraanii turte dhumatti. Wayyaaneen galtee jirti. Wayyaaneen ta dursani. Wayyaaneen amma lolaa jirtu tuni wayyaanee Oromoo cunqursuudhaaf loltu osoo hin taane wayyaanee ummata isii bilisa baasuudhaaf lolaa jirtu jechuudha. Wayyaaneen amma lolaa jirtu wayyaanee Abiyyiin buqqisuudhaaf lolaa jirtu. Kanaaf ammoo Oromoo wajjin lola wayituu hin qabdu jechuudha. Lola wayituu hin qabdu Oromoo wajjin. Wayyaaneen ammaan tanatti lola Oromoo wajjin hin qabdu. Wayyaaneen lolte duraaniin Oromoo wajjin wal lolte akka Jowaar Mohaammed jedhe maal jedhee dhiise Jowaar. Nuti waan isaan nu godhaniif kaan rabbitti dhiifne kaan ammoo qabeenya isaanirraa hambifanne tanatti abbaa ta'uudha jedhe. Qabeenya afaan isaanii afaan wayyaaneetti hafte tanaa fi biyya hafte tana ijaarachuudha jedhe. Dhugaadha. Oromoon silaa osoo namtichi kun biyya qabachuu baate osoo namtichi zaalimni kun dhufuu baate osoo Oromoo miti warra biraatuyyuu Amaara keessaa haa taatu fedhu Sumaalee keessaa haa taatu fedhu Dabuubii keessaa haa taatu osoo dhufee biyya bulche jechuudha isaan wajjin biyya ijaaruudhaaf qophaayan. Jowaar Arraddaatii Abiyyi maaliif jedhe biyya ijaaruuf
nagaya buusuuf Abiyyi shofeeraa an ammoo raddaatiidha wanni inni jedheef biyyatti nagaa buusuuf biyya ijaaruuf yoom akka inni sirna Minilik faarsee Haile Sillaasee ijaaree Itoophiyaa tokko afaan takka alaabaa takka Itoophiyaa Minilik nu deebisuudhaaf hin galleef jechuudha yeroo sanitti. Har'aan tana nama Minilikii fi warra Amaaraa kana guutuu Oromoo matarratti akka baattee isaan malee namni hin jirre godhuudhaaf deemu isa kana aangorratti tiisuudhaaf deemee loluu barbaade. Allah banne bareeda deemee haa lolu dansa tokko jedha. Lammaffaarratti namni teneringii fudhachuu barbaadu yookiin ammootuyyuu leenjii waraanaa barbaadu dhaqee leenji'ee achumaan akkuma ijoollee teenna dhiyoo kanaa san dhaqee waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu ni danda'a jechuudha. Sun waan bareedaadha. Qawween amma asii achiin deeman kunis kama waraana bilisummaa Oromoota. Qawween amma asii achiin deeman kunis yookiin keennu ta'a katiipeellee fitaa jechuudha. Irraa hiikkattee fudhataa jirti argaa jirra. Taankii meeshaa waraanaa gurguddaa Abiyyi kaasii achi fee isaanumaaf geessaa jira jechuudha. Asii achi fee ijoolleen loluun barbaaddu dhayxee harka kennatti. Ijoolleen loluun barbaadin maal gooti? Fedha isaaniitiin ala fuudhanii yookaan achi geessan taate. Maal gooti? Hin loltu jechuudha. Asuma deebitee meeshaa waraanaa ofii fudhattee asumaan takka TPLFitti galtii takka waraana bilisummaa Oromootti dabalamtee uummata isiitiif qabsooyti jechuudha. Kana sirriin malee dhaqee lafa Amaaraa raayyaa deebisaa lafa Amaaraa walqaayitiin argitee TPLFin harkaa baasee Oromoodhaaf maali Amaaraaf kenna. Lafti karrayyuu fudhatamaa jirti jedhanii ganama galgala dubbataa jiran hayyoonni Oromoo lafa karrayyuu saniif maal lolle? Oromoon loluu barbaadu jechuudha. Oromoon loluu barbaadu ummata keenya ummata Oromoo ka Wallaggaan keessatti akka wayita wayyaanee irraa haga har'aan tanaatti wayyaanee paartituun qabatee warri Minilik biyya bulchuu kanaatitti ummanni keenya Wallagga keessatti maal ta'aa jira? Ajjeefamaa jira jechuudha sababa tokko malee rakkachaa jira jechuudha. Nagaan bahee hin galu maqaa shaneetiin ajjeefamaa jechuudha. Oromoon Oromummaa isaatiif quuqamu warra kana cinaa dhaabbataa jechuudha ammaan tanatti. Yookaan cal'istee akka fiilmiitti daawwachuudha. Oromoon haaruma galfateen beeku umrii isaa guutuu ittuma dararama ittuma doorsifamaa jechuudha. Jiraachuu dadhabe Oromoon kara kamiinuu gaafa rakkinni sun ka Oromooti. Gaafa lolaa lolli ka Oromooti. Gaafa aangoo ammootuyyuu ka warra Amaaraati jechuudha. Kun ka beekame. Gaafa argitee namtichi amma maraataan amma biyya qabatee biyya diigaa jiru kuni gara aangootti dhufe. Oromootu du'ee aangootti isa fida. Oromootuyyuu du'ee karaa cufa. Oromootuyyuu warrumatti Abiyyi faa ijaaran kanaatuyyuu nama ajjeesee gaafa argitee TPLF jirtus isaanumaatuyyuu nama karaa itti cufu xiyyiitiidhaan fixuu ture. Isaanuma san fuudhanii aangorra kaanii ammas deebisanii ummatuma Oromoo ajjeesanii jechuudha. Ka kanarra dabre ka galatan beeyne ammas ka ummata fixe malee ka nama akkasitti dararaa ture malee har'allee waraana aangoo isaatitti dhufnaaniin ummatuma Oromoo kana fuudhanii fidanii ammas waraanatti oofanii jechuudha. Kana rakkinni jiru. Karama kamiinuu jiraachuu dadhabe jechuudha Oromoon. Karama kamiinuu. Gaafa lolli isa banamus ka du'u Oromoo. Gaafa lafti nagaatis ka du'u Oromoo. Gaafa aangoo ammootuyyuu eenyuun fa'a. Warra Minilikii jechuudha ka gaafa san ta isaaniiti. Gaafa Finfinneen maaster pilaanii Amaaratu nu wajjin du'aa ture. Amaara kamtu nu wajjin karaa cufaa ture Oromoo wajjin kaminni. Amaara kamtu hiriira bayaa ture hin jiru jechuudha. Har'aan tana kennatu dhaqeetiin kunnoo lafa Amaaraa deebisuudhaaf lola. Har'aan tana kennatuyyuu ijoollee dubartii ulfaa fuudhanii waraana geessanii achitti dhumattee jechuudha. Baay'ee garaa nama gubaa. Baay'ee takka garaa nama gubaa jechuudha. Diina keetiif dhayxee lolta. Namtichi kun bar lola kana osoo mo'atee jechuudha Abiyyi jechuudha. Wanni namni fuuldura dhaabatuuf namticha maraataa kana jechuudha. Waraana kana gaafa xumure osoo Rabbi godheef jechuudha.
rabbiin godhuuf abaarsa itti jira. Abaarsa itti jira rabbiin godhuuf garuu ammootu osoo haalli mijaa'ee fi waraana kana mo'ate jechuudha. Oromoo tana akkuma amma gacciraa jiru kana daran gaccira jechuudha. Argaan turre nama addabaabaayii irratti fannisanii ajjeesan. Andu'alam mucaa daa'ima kichuu lafaa ol dhufaa jiru. TPLF tuyyuu wara akkasitti addabaabaayii irratti koota daawwadhaa jedheetiin akkasitti ajjeese fannisee. Shugguxii mormarratti hidhanii harka hidhanii duubatti TPLF akka godhe warraarra amma jiru kanaatu akkas godhe jechuudha. Warri kun gaafa waraana kana xumuran jechuun gaafa gaddeebi'an gaafa argitee warra TPLF kanaa wajji yoo TPLF mo'attee dhufte ashama wanna hagas tolee hin jiru jechuudha. Ana haa dhufuudha. Yoo ka hin taane taate warri kun ka argitee islaam mo'atanii kun ka argaa jirra guyyarraa booji'amuu guyyarraa ari'amuu guyyarraa lafa kun hojarri gadhiyaatte Finfinnee irraa akkana jechuudhaaf oma xiqqoo tofe jechuudha. Kanaaf waraanni kun waraana Oromoo hin ilaalanne waan ta'eef jechuudha. Oromoo wanni achi dhaqee isaa ajjeesisu hin jiru. Gaafa harki irraa citee miilli irraa citee gargaaraa jedhan ammootu namni isa dhaga'u hin jiru. Gaafa san Oromoodhaa nama Oromooti. Oromoof jecha deemeetii miilli irraa cite gargaara gaafa jedhan eenyu isa dhaga. Eenyuma isa dhagame. Ar'a jalatti dubbannaachu ar'a jala obboleessa keenya ka Oromoo ka waraana warra Amaaraatiif loluuf deemu ar'uma tana lakki obboleessa keenya lolli kun nun ilaallatu yoo barbaadde loluu barbaannaan kun ummata Oromoo laal waraana bilisummaa Oromoo laal bosona keessa jira achi dhaqiitii loli jennaan jechuu loluu barbaannaan isaanii wajjin deemee diina isaa cabsuudha. Warri qaruuteen ijoolleen aqlii qabdu meeshaa waraanaa san fudhattee deemtee waraana sanitti makamteetiin san wajjiniin akka argitee irratti hojjetaa jirti jechuudha. Gowwaanoo wayyaanee sitti dhufa. Wayyaanee sitti dhufaa jira kai loli jennaanii yoo ka'ee deemu taate jechuudha. Sobamee booda gaafa miilli irraa cite gaafa harki irraa cite yoo du'e obbaafate nagaatti. Yoo du'e gaara Tigraay san keessatti achumatti waan ta'e achumatti shamee ajaa'ee harraagessi nyaataa jechuudha. Sun rakkoon qabu yoo du'e. Yoo harkaa fi miilli irraa citee gaddeebi'e uummata Oromootti ba'aa ta'uufi. Uummata Oromootti ba'aa ta'uu barbaadaa jechuudha. Maaltu isa oofime? Baay'inaan garuu wanni nuti hubachuu qabnu waraana amma deemu jiru kana keessatti baasiin akkasitti walduraa duubaan yaa'u ka ijoollee itti guuran sun harka caalu jechuudha. Warruma Amaaraa Oromiyaa keessa jiraatu baay'inaan. Kanan beeyna qeerroo jedhanii qeerroon shaashee qeerroon arsii qeerroon maalii qeerroon achi jedhanii bilisiginnaan babarreessitu kun dhugaa isinitti hin fakkaatin. Dhugaa isinitti hin fakkaatin jechuudha. Qeerroo wayitiyyuu miti sun. Qeerroo miti suni faannoo. Warra Minilik warra alaabaa isaanii san qabatanii Oromoo tana cabsuu barbaadan. Dhaynee TPLF cabsinee gaafa gaddeebine Oromoo tana akkanatti akka barbaanne goona jedhee warra hawwii qabutuyyuu ammaan tana deemu jira jechuudha. Ammaan tana akkasitti deemu jira jechuudha. Kenna wanni isa oofe hin jiru. Hin beeka. Maaltu isa oofa? Yoo ka deemu taate amma wanni dirqii maalii jedhamu kunis I think haga tokko soba. Soba. Dirqamni waraanatti si oofu hin jiru. Dirqama lola waraanatti seentee loltu hin jiru. Garuu namni keenya dammaquudha qaba jechuudha. Dammaquudha qaba. Ijoollee ofii gorfachuudha qaba. Yoo ka waan kanatti sobanii ka itti oofan taate jechuudha. Gaafa lafti nagaatu goota waraana waan seenna jedhan yuunivarsiitii hagana barachuu qabdaa kutaa sagal fixuu qabdaa kutaa maalii barachuu qabdaa jedhanii odeeffamuu ture miti. Har'a eessaan dhufee namni qawwee qabdu marti ka'iitii loliin. Har'a eessaa dhufe namni argitee meeshaa waraanaa qabdu hundinuu ka'aa lolaa ka jedhu eessaa dhufe har'a. Eenyuuf lolanoo? Oromoo kamtu biyya qabatee isaaf lolanoo? Lafa Oromoo yoo loluu barbaanne lafa Oromoo deeffachuudha. Ummata Oromoo ka miidhamaa jiruuf loluudha. Jaalmarrootti makamuudha jechuudha. Kanuma dubbiin kanaan alatti jechuudha. Namni dhaqee lubbuu ofii kennee gaara keessa deemee TPLF waraanu TPLF wajjin wal loluu barbaadu. Meeshaa waraanaa isin argitan gurguddaa saniin misaa'iloota saniin
taankii san fuuldura dhaabachuu barbaadu Oromoon teetteetumaan Facebook kana irratti kolfiti jechuudha. Sun salphinnuma isaati jechuudha. Xiqqeennuma isaati jechuudha. Garuu ammoo deebi'ee gaafa gad deebi'e maatii isaatis darara. Haadha abbaatii isaaniitis hin darara. Ummata Oromoo illee ni dararaa jechuudha. Rakkadhee na gargaaraa jechuuf gaafa harki irraa cite. Gaafa xiyyiitiin ija keessa dhayan. Ija takka keessaa balleessan. Gaafa saanjaa ijatti naqanii keessaa fottoysan. Ijan qabu na gargaaraa jechuuf. In taatu jechuudha. Ammuma itti dubbachuudha. Har'uma karaan ati deemu jirtu sirrii miti. Waraana barbaannaa waraana jaalmarrootti makami kuno obboleessa kiyya. Loluu barbaadda kuno jaalmarroon. Jaalmarroon kuno. Kasi ajjeesaa jiru bilisiginnaadha. Ka haadhaaf abbaa kan kee dararaa jiru bilisiginnaadha. Ka maatii Oromoo hunda dararaa jiru bilisiginnaadha jechuudha. Ka lolamuu qabu eenyure bilisiginnaadha jechuudha. Ka nama ajjeesaa jiru isa. Ka nama dararaa jiru isa. Ka nama buqqisaa jiru isa. Ka nama kenna bahaa gala dhoogge isa. Ka ijoollee kenna biyya alaa keessatti biyya Arabaa Suudi Arabiyaa keessatti mana hidhaa keessatti dararaa jiru eenyunni bilisiginnaadha. Waraana Abiyyi Ahmadi. Abiyyi Ahmadi warra Abiyyi wajjin dalagu akka isaan biyyatti hin galle ka godhaa jiru eenyu? Eenyu akka ijoolleen teenna biyya Arabaa keessatti dararamtu yoo biyya galte na buqqifte jechaaf ka sodaateetiin ijoollee biyya Arabaa mana hidhaa biyya Arabaa keessatti ijoolleen dhukkubsanne dhumne nu dhaqqabi gaafa jedhaniin lakki jedhee ka dide eenyu? Lakki natti hin galchinaa ka jedhee maraate eenyu? Bilisiginnaadha jechuudha. Bilisiginnaadha jechuudha. Ummata keenya kana nagaa dhoogaa jiru eenyu? Bilisiginnaadha. Ijoollee teenna mana hidhaatti ka guure eenyu? Bilisiginnaadha. Jowaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa fa'aa hayyoota ummanni Oromoo jaalatu ka mana hidhaatti guure eenyu? Bilisiginnaadha. Haacaaluu Hundeessaa ka ajjeese eenyu? Bilisiginnaa Abiyyi Ahmad. Osoo kana argitu osoo kana beektu maaltu isaaf loluuf si oofa hin jiru jechuudha. Kana namni Oromoo kana beeku namni Oromoo waan haganaa beeku homma xixiqqoo ijaan argu tana beeku jechuudha. Abiyyiif saantimii takkan kennu jechuudha. Warri inni irraa guurachuu jiru kunis warri inni mallaqa irraa saamuu jiru kunis dirqiidhaan qotee bulaa irraa dubartii irraa dubartiin gara gabaadha ittuun dhabde waan isin mallaqa qabattee harka qabatteetiin gabayaan deemtu sana harkaa fudhatan jechuudha. Waan isin shunkurtiin bitachuuf deemtu waan isin argitee zayitiin bitachuuf deemtu waraana argitee TPLF juntaatu iyyuu biyya qabachuu eda mallaqa kennii jedhaniiniitiin waan isin silaa gabayaa ittiin dhaqattu harkaa fudhatan. Hattuu bar saamtuu bar mootummaa mi bar kun mootummaan at least humnaan biyya qabatullee bakka biraa keessa inuma jira. Ka qawweedhaan biyya qabatullee inuma jira. Kuni garuu gaangistara. Kuni garuu hattuu. Kun ka biyya diigee siin jedha. Kuni ka ummata keenya jiruu dhooge. Arra bilbilaatii gaafadha. Gatii meeshaalee waan feetanii gaafadha. Warri biyya keessa jiru ni beeka. Meeshaan akkana qaala'e kun sababa maaliiti? Kaan sababa lolaa, sababa waraanaa, sababa mootummaa hattuun biyya qabateef. At least gaafa wayyaaneen jirtu ummanni nagaa qaba. Gaafa wanni hagaraa nurraa gadaa hir'atu jedhan hin hir'ataa jechuudha. Gatiin meeshaalee qaala'e, gatiin midhaan nyaataa qaala'e, gatiin maalii qaala'e gaafa jedhamu TPLF at least gadi deebisti gatii san. Kana ol tuquu malee wanni marti qaala'uu malee maalirraa kun abbaan irree biyya qabatee biyya buqqisaa jira, biyya saamaa jira, biyya lolatti oofee biyya diigaa jira. Waan biraatii miti. Kanuma jechuudha. Kanuma wanni biyya keenya jiruu dhooge ummata keenya jiruu dhooge. Kanuma jechuudha. So mootummaa ummata jireenya dhooge. Mootummaa ummata keenya nagaa dhooge. Kanama keenya nagaan baheetiin galuuf gabba'u ati shaneedha ati maalidha jedhee ajjeesu. Sababa kamiin hin lolamaaf hin lolamuuf jechuudha. Abadan. Hin lolamuuf. Yoo lolameef ummata Oromootiif lolama, ummata Walloo ka dhumatuuf lolama, ummata keenya ka Wallaggaa cinaa dhaabbachuuf lolama. ABO'tti dabalameetiin isaanii wajjin loluuf lolamaa jechuudha. Achiin gara kaan
waraana Abiyyiitti dabalamee biyya tana bilisa baasee maali Abiyyi Ahmad nugusa godha Abiyyi Ahmad akkas godha kun abadan fudhataman qabu jechuudha. Ijoolleen aqlii qabdu tana beekattee jirti keessan jirtu jechuudha. Ijoolleen aqlii qabdu ijoolleen qalbii qabdu qeerroon kenna nagayaaniin argitee waraana abaa'oo waraana argitee jaalmarrooti dabalamaa jira jechuudha. Ijoolleen aqlii qabdu akkasuma arti. Kuni gowwaan geejjaan ofirraa Abiyyi nugusa godhuudhaaf dhaqeetu sun dantaa isaati. Sun dantaa isaati. Dantaa isaati. Ka argitee jaalmarroo kuffisuuf ummata Oromoo bishaan nyaachisuuf Abiyyi wajjin loluuf deemuu barbaadu. Suni ufumaa salphata. Salphatti arginee miti. Bilisiginnaan bar salphatti arginee bar ija keenyaan argine teennee daawwataa jira miti. Wayita isaan wal duraa duubaan hiriirsanii akkanatti oofan argaa jirraami. Salphinna sanuma arga inni illeen asii yoo deeme jechuudha. Dubartii ani ulfa jettee jira jalqaba waan biraa jedhanii ni sobanii achi geessan jechuudha. Waan biraa jedhanii achi yoo geettu isin ati poolisii taataa magaalaa keessaa hin baatu magaalaa Finfinnee eeyidaa magaalaa Shaashamannee Adaamaa fa'aa keessa deddeemteetiniin argitee nama kan kee eeyidaa nagaa biyyaa eeyidaa jedhaniin jalqaba jechuu gaafa galmeessan. Yoo achi deeman xiqqoo jedhanii makiinan naqanii barabboo ati kunoo amma naannoo Amaaraa keessa lafa naannoo Amaaraa keessa jirta loli jedhaniin akkanatti soban. Achi geettee gisee qabamtu isin an ulfaa jetti. Adi ijoollee biraa na qabanii jetti. An akkanan seenee jetti. Akkanan seenee hin dalagu ammoo achi dhayxee an akkanan seenee wayitu hin jiru jechuudha. Ammuma seeyi waan se'uu heddusan ammuma laalladhu waan itti deemu heddusan ammuma beekadhu waan argaa jirtu kunoo argaa jirtaami. Namni atlis ijoolleen gaara keessa jirtuyyuu jaalmarra wajjin gaara keessa jirtuyyuu sooshaal miidiyaa feesbuuka ni laalti jechuudha. Maaltu akka tayaa jiru maaltu akka uumamaa jiru argaa jirta. Kana argaa lafa naannoo Amaaraa deebisuuf lafa Tigraay Amaaraa harkaa fuudhuuf lafa Tigraay Amaaraaf irraa deebistee Amaaraa kennuuf wanti achi dhaqee ilma Oromoo maqaa Oromoo dhayate achi geessu hin jiru jechuudha. Oromoo qulqulluun kanatti keessa hin jiru jechuudha. Oromoon qulqulluun kana keessa harkan qabu jechuudha. Salphataan uf salphisuu barbaadu. Ka uf salphisuu barbaadu. Ka Abiyyi waan an Oromoodha jedheef itti fakkaate an Oromoodha. Kuni nama ittiin qabachuuf an Oromoodha jedhaa waan Amaaraa dalaga. An Oromoodha jedhee siidaa Miniliksii dhaaba. An Oromoodha jedhee aanolee diiga. An Oromoodha jedhee hayyuu Oromoo ajjeesa. An Oromoo jedhee artistoota Oromoo fixaa jechuudha. An Oromoodha jedhee shanee jedhee si ajjeesaa jechuudha. Kana argaa namni kana argu deemee waraana sanitti yoo ka deemu taate ufiiti uf salphisee jechuudha. Ufiiti uf xiqqeessee jechuudha. Ufiiti. Soo saniifu namni Oromoo waraanni kun isan ilaallatu abadan. Inumaayyuu osoo danda'ame TPLF wajjin dhaabate isaanii wajjin loluudha jechuudha. TPLF dabalamee isaanii wajjin loluudha. Abiyyi abbaan fedhe maan Raashiyaan dhufteetiin immaa Abiyyiin hin lolle. Liibiyaan dhuftee maa waliin hin lolle. An akka mataa kiyyaatitti sappoorti godhanii deeggaraa jiru. Ijipti dhuftee maaliif asi TPLF Itoophiyaa keessaa isaa wajjin wal loltu miti jechuudha. Bak abbaa fedhe maan taane Abiyyiin buqqisuudhaaf dhufnaaniin harka dhayaafee jechuudha. Maaliif jennaan waan inni boru gaafa aangoo kana sirritti jabeeffatee qabate waan inni Oromoo salphisuudhaaf deemuuf waan inni Oromoo godhuudhaaf taa'u waan hin arguuf jechuu fuulduratti. Maal godhuudhaaf deema inni gaafsan? Hayyoota Oromoo kana xaraguudhaaf deema. Oromiyaa tana bishaan itti naquudhaaf deema jechuudha. Daaraa godhuudhaaf deema jechuudha. Afaan Oromoo akkas hin dubbanne ammumaayyuu si godhaan jiru argaan jirtu osoo gadi hin jabeeffatin miila isaa. Yooti afaan Oromoo haasaa magaalaa Finfinnee keessa deemte bakka adda addaa keessa deemte shanee jedhanii si ajjeesaan jiranii. Amaarri dhuftee magaalaa Finfinnee miti. Magaalota gadii Adaamaa fi Shaashamannee keessatti afaan Amaaraa haasaa akka feetetti gaafa deemtu ati mee deemi naannoo Amaaraa dhaqiiti afaan Oromoo haasaa hiriyaa kan kee wajjin deemi hin jiru. Mucaan tokko ani yaadadha ijoollee wayiituu amma dhiyeenya kana karaa Suudaanii yeroo deeman jechuudha. Obboleessi isaa na bira taa'ee itti bilbila. Gaafa itti bilbilu mucaan maal jedha? Akkam abboo nagaa jirtanii maaliif jirtanii jennaan? Aboo please xiqqoo booda naa bilbilii kophaa bahee sitti haasaa na ajjeeftii afaan Oromoo haasa'uu hin barbaadu
afaan oromoo natti naasayini narraa cufii jedhan yoo afaan oromoo natti haasoitti amma na ajjeesan lafaran harkisanii kun dhugaadha yoo naannoo isaanii dhayxee afaan amaaraa malee ati afaan oromoo dubbat afaan amaaraa saniyyuu perfect amaaresitee haasa'uu qabdaa jechuudha yookaan ammoo tuyyuu achitti lafara si harkisanii shanee jedhanii si ajjeesan eenyu keettu si bira jira garuu isaan lafa keenna keessatti bakka ati bakka barbaaddetti si bira ta'anii afaan isaanii akka fedhanitti haasaa inumaayyuu si mormaniyyuu jechuudha si morman waan ati sila oromummaa kanarraa qabdu barabbo Jowaar Mohammad bar sirrii hin jiru faasiin jedhan yookiin ammoo tuyyuu bar oromoon bar ati oromoo faristiidha moo Itoophiyaa faristii bar Itoophiyaa ta'uu qabdaati maal taate afaan amaaraa haasa'e Itoophiyummaa jechuun bar afaan amaaraa haasa'uu qabdaa siin jedhanii si mormaa jechuu as taa'e ati ammoo gaafuma saahiba kan kee wajjin yookiin karaa deemaa nama kan kee wajjin afaanuma oromoo haasutti namni keenna silaayyuu bar naannoo amaaraa dhaqee achi keessa hin jiraatu kun ka beekame taasuma rabbiin haajaa wayiitiif wooma ta'eefiyyuu namni argite daldaalata jira ka olii gad deemu jira achi keessa gaafa baatu ati shan jedhanii ajjeefamtaa jechuudha kana hunda eenyutu sitti fide biltsiginnaa jedhamu kanaatu fide jechuudha kana hunda ka fide biltsiginnaa jedhamu kana gaafa wayyaane naannoo amaaraa an dhaqee jira akka mataa kiyyaatitti keessa turee jira naannoo amaaraa keessa haga feete abbaa feete wajjin teettee akka feetetti afaan oromoo haasoyte ijoollee isaaniitiin wallolaa akka feetetti namni abbaa kanaas hin jenne jechuudha amaarri gizee san akka nama quufee ganna dhiisaa quufee akkanatti amma ana malee jedhu kuni gaafa wayyaaneen jirtu qofin jedhu jechuudha gaafa wayyaaneen jirtu mataa ol hin qabatu jechuudha har'a ammoo ka isaaniitti dhufee miree ka isaanii dhufe ka abboo nugusa faarsu bar ka isaanii dhufe bar ka minilikiin faarsu bar abboo ka isaanii dhufe bar ka Haile Sillaasee siidaa Haile Sillaasee Finfinnee keessatti qat godhee ollaa abuu bar abboo akkamitti afaan oromoo dubbachuu sin dhorkine ree jarri dhugaan qabanii jarri sirriin jiranii ree dhugaa qaban bar nama kan kee goota kan kee ajjeesaan jiru ree nama isaan nu hidhi jedhaniin hidhaan jiru ree bar abboo Jowaar Mohammad nurraa hidhamuu qaba nurraa hidhi jennaan hin hiine ree Haacaaluu Hundeessaa fardi Minilik ka oromooti jedhe ajjeefamuu qaba jedhe hin ajjeefne ree hin ajjeefne maaltu isaanirraa hafere Finfinneen ka oromooti miti jedhe ishi jedhe lakki Jowaari nurraa ajjeese ayyee nurraa hidhi ayyee Haacaaluu nurraa ajjeese ayyee maaltu hafe oromiyaa tana diigi alaabaa takka godhi afaan amaaraa maleen dubbatin jedhaniin jalqaba san oromoo qabachuudhaaf afaan oromoo xiqqoo dubbachuu ture lakki ati mootummaadha afaan amaaraa haasa'uu qabda gaafa okay hayyee afaan oromoo haasa afaan amaaraa haasa jedhee kun haasaa jira jechuudha dubbata dhugaa qabanii jechuudha abbaa fedhan yoo ajjeesanii abbaa fedhan akka fedhan godhan dhugaa qabanii jechuudha maaliif jennaaniin mootummaa isaaniittu jira abboo eenyutu dubbata eenyutu isaan gaafata nama kenna nama meeqa kam halkan mana hidhaatii baasaniitiin hin ajjeesan eenyu gaafate ijoollee meeqa dhabne goota meeqa dhabne eega abiyyi dhufe gara aangootti meeqa nurraa dhumate meeqa nurraa ajjeefame sababa tokko malee meeqa kamtu nurraa du'e jechuudha meeqa kam kana kanutti fide eenyu namticha maqaa oromoo dhayatee an oromoodha jedhu jechuudha kana kanutti fide eenyu Abiyyi Ahmad Shimallis Abdiisaa fa'aa ergamtoota isaa intaloo qonxee san eenyu maqaan isii Adaanach Abeebee jedhamtan warra kana jechuu kanutti fide maqaa oromoo warra dhayate warra bakka maratti oromoo ajjeesuu malee ammoo hojii biraa hin qabne jechuudha dhugaan qabu warri Minilik eenyutu isaaf lafa isaatiif deemeetiin lafa isaa irratti du'aree achi dhaqee eenyu maal sababa kamiin dhaqee oromoon duuba osoo akkana dararamu osoo akkana miidhamu achi dhaqee lafa amaaraa deebisuuf goonni kenna kuni lafti isaa osoo osoo irraa guuramaa jirtu deemtee loltu kun Somaaleen lafa Somaaleen akka gaafa argitee abdii illeen ummata kenna dararee biraa deemeti haga har'aatitti Harargee keessatti namni kenna nurraa du'aan jiru daangarratti namni nurraa du'aa jira jechuudha haga ammaan tanaatti jechuudha nama kenna nagaa argachuu dadhabe ummanni kenna ka Hararraa haga har'aatitti daangaa irratti nagaa argachuu dadhabe sababa maaliitiin walloon haga har'aatitti nagaan baatee ka galuu dadhabde ka jiraachuu dadhabde ka amaarri lafa isii guyyarraa sababuma lafa isii isa ajjeesu walloo
ima dhumattu guyyarraa ima duutu eenyu akka ajjeese kan beekamne ka ajjeesu ammootuyyuu kan waraana mootummaa kanaaf hin duutu yoo du'uu barbaadde kanaaf hidhattee loltu yoo loluu barbaadde lafa argitee Amaaraa deebisuudhaaf argitee dhayxee Tigraay lafa Tigraay irratti ka duutu dhayxee lafa Tigraay irratti argitee lafa Tigraay deemtee Walqaayitii fi maalii deebisa jettee kaasii deemtee jiraytu ila kunoo raayyaadhaa namni keenya du'aa jira ila kunoo Harargee keessa namni keenya du'aa jira Wallaggaan keessa namni keenya du'aa jira yoo jaalala Oromummaa qabaatti isaaniif deemii lolu jechuudha namni Oromoo taate yookaan Oromoon Oromummaa qabdu dhayxee lafa Amaaraa irratti hin duutu jechuudha aangoo Abiyyi Ahmad Abiyyi nugusa godhuudhaaf namni du'u tokko illee hin jiru jechuudha abadan ka Oromummaa qabu ka afaan Oromoo dubbatu jiraachuu danda'a warri Minilik ka afaan Oromoo dubbatu jiraachuu danda'a Oromoon Oromummaa qabdu ka dhiinni isaa dhugaan Oromoo ta'e Abiyyi Ahmad nugusa godhee bor Oromoo ajjeesisiisuudhaaf Oromoo fixuudhaaf afaan Oromoo balleessuudhaaf akka Oromoon afaan ufiitiin hin baranne godhuudhaaf akka goonni Oromoo lubbuudhaan hin jiraanne godhuudhaaf Oromoo ficcisiisuudhaaf ka deeme lolu hin jiru jechuudha lolli kun abadan ummata Oromoo hin ilaallatu jechuudha yoo ilaallate TPLF wajjin lolu achiin gara kaanitti Oromoon Oromummaa qabu ka Oromummaa ufitti beeku ka miiksiin ta'in ka wal makaan ta'in jechuudha ka akka argitee Abiyyi Ahmad kanatti dhiini isaa makaa ta'e yoon ta'in ka akka Addisuu Araggaatitti dhiini isaa laaqamaa ta'e yoon ta'in ka akka argitee Adaanech Abeebee kanatti dhiini isaa dhiiga jarattii warra Minilikiin wal keessa makaa ta'e yoon ta'in Oromoon dhugaan Oromummaa qabu lolli kun isa ilaallatu wanni achi dhaqee isa ajjeesu inni du'uuf takkaallee hin jirtu jechuudha abadan waan Oromoo irratti du'uu isarraa barbaachisa waan Oromoo irratti du'u yoo du'uu barbaade jechuudha du'uu barbaannaan lafa Wallootiif lafa Raayyaatiif lafa argitee Harargee keessaa namni keenya du'aa jira saniif loli yoo gootummaa qabaatte gootummaan jiraannan jechuudha achiin gara kaan dhiirti jaalmarroon makamaa jirti moo akkam dhiirti jaalmarroon makamaa jirti dhiirti jaalmarroo wajjiniin argitee gaara keessa jirti sanirra ka dabre namni Oromoo Oromummaa qabu namni Oromoo Oromummaa qabu wanti inni deemee lafa Amaaraa deebisuudhaaf maqaa Minilikii waamamaa jira bal'ollee lolamaa jiru kun kanan beeka namni maqaa Minilikiin lolli kun jechuudha Amaarri gaafa TPLF mo'attee achii gad deebite Oromoo tana akkam akka gootiin waan itti dhufnee arguudhaa jiru lolli kun gabaabumatti lola Oromoon ilaallanne Oromoo waan godhuu qabu ammuma godhuu qaba jaalmarrootti makamuudha chaansiin jira yoo danda'e biyya keessatti fincila yoo ka hin taane taate calliseetiin hin daawwachuudha jechuudha lola kana hin danda'amu taanaan ammootuyyuu achi nama geesse hin jiru waan ta'eef haga dandeettanitti waan dandeettaniin ijoollee warra karaa garas deemuu barbaaduuf irraa dhorkuudha gorsuudha malee an akka mataa kiyyaatti dhibbatti ijoolleen teenna akka lola sanitti deemtu hin barbaadu maaliif gaafa Abiyyi mo'atee waan kana mo'atee gad deebi'e eenyuun akka duratti eenyuun akka balleessuudhaa deemu waan naagalteef jechuudha Oromoon Oromummaa qabu namticha maraataa kana duuka harkan dha'u namticha kana quban qabu Oromoon Oromummaa qabu lola kana keessatti hin hirmaatu yoo hirmaate jaalmarroo wajjin deema yoo hin taane dhiisee ofirraa laala akkuma amma laaluu jiru kanatti ummata keenya bar saamaa jira bar maqaa waraana kanaatiin ka duraan saame ka gaala irraa guurate ka re'ee irraa guurate ka harree irraa guurate malee arrallee deebi'ee maqaa waraana kanaatiin ummata keenya saamaa jira Abiyyi Ahmad jechuudha arrallee arraan tanallee jechuudha arraan tanallee ila kunoo bar sangaa hagana nuu kennanii ummanni godina akkanaa bar horii haganaa kenne sangaa haganaa kenne ka mallaqaa dirqiin sirraa fuudhan
Kasangaa dirqiin sirraa fuudhan. Sangaa amma kennan kana kenname jedhan kana waan abbaan ufumaa ofiiti oofee fidee abboo hoodha jedhe isiniif fakkaata miti. Akka ati qabdu beeynaaniin dhufaniitiin maal abboo ati bar sangaa kennuu qabda. Yoon kennin ammootu iyyuu shanee wajjii walitti hidhata qabda duubaan jira. Maaltu akka duubaan dhufu hin beeka jechuun namni kenna. Kenni siin jedhanii si gaafatanii ati hin kennu gaafa jette. Gabaabumatti sababuma wayii sirra barbaadanii jechuudha. Waan namni keenya rakkatellee jira bar. Hin kennu jechuun danda'u. Sangaa amma guuramu kana jechuudha. Dirqiidhaan harkaa guurama. Namni keenya hin kennu jechuun danda'u. Hin kennu gaafa jedhe maaltu duubaan jira. Hin kennu gaafa jedhe qabeenya isaa saamama. Ijoollee isaa dararama. Isaatu rakkataa jechuudha. Kanaafuu akkuma ta'e maal godhare hin rakkate. Kennaa jira. Sangaan tolaan kenname tokko illee hin jiru kijibdi bilisiginnaan. Hin kijibdi ka Facebook irratti amma miidiyaan Faana, ETV, OBN maaliin barreessu ta'e achirratti sangaan haganaa kenname jedhamu kun hundi isaatu kijibaa jechuudha. Hin hatte hattuudha. Hattuu ammootuyyuu ofirraa eegan malee dhaqanii isiin gargaaran. Dhaqanii isiidhaan lolan. Abiy jechuun hattuudha. Abiy jechuun ammoo baalageen nama Oromoo tana balleessuudhaaf kutatee ka'e jechuudha. Kana ammootu ummanni Oromoo waan dandeen dura dhaabachuu qaba malee isa deeggaruun abadan waan fudhataman hin qabne jechuudha. Hin jirullee ammallee Oromoon isa duuka jiru tokko illee hin jiru. Oromoon taayetumaan daawwataa jira argaa jirrami. Eenyu quba qaba waan jarri waccu kana waan jarri akka waccee waan sangaa dubbattee waan raayyaa ittisa biyyaa maalii jette raayyaan ittisa biyyaa wayituu iyyuu hin jiru. Raayyaan ittisa biyyaa ka jedhamu Maqaleetti biyyeen isa nyaattee Tigraay biyyeen isa nyaattee dhukkeen irraa ka'ee baqatee Finfinnee gaddache jechuudha. Gaddache. Tigraayin keessa waraana baafne eenyu si amana. Tigraayin keessa waraanni tola bayee takka hin jiru qubni itti cabee funyaanitti tolaa miti. Waraana Abiyyi waraana Isaayyaas baaftu malee jedhamtee akka faranjiilleen itti jabeessaa turtanii yaadattan jechuudha. Waraana kana baastu malee jedhanii Isaayyaasiin gaafa itti cinqan itti muddan gaafa waraanni Isaayyaas kophaa bahe waraanni Abiyyi danda'a hin danda'u. Waraanni Isaayyaas guyyaa haganaa keessatti ba'uu qaba jettee faranjiin lafa keette. Yoo waraana hagattii qabu inni waraanaan 10,000 hin geenne tana inni qabu TPLF wal lolchisiisa jedhe. Guyyaa lama guyyaa sadi keessatti jarri Finfinnee jirti. Kanaafuu lola gara tokkoo dhaamnee nu dhaamnee jirra jettee fakkeessitee jechuudha. Guurattee yaate jechuudha waa hagattii hafte. Hin dhaamne achii galtee milishaa fi maalii Amaaraa guurattee gaddachaatee lola bante. Akka nama humna qabu. Har'a Affaariin jirti jechuudha jarri kunoo. Affaariin jirti. Affaar irraan gaggara gallaan dubbiin dhumate jechuudha. Waan dhumateef ammootuyyuu Oromoon argitee harcee ta'uun qabu dhaqee achitti. Itti taphachuu fedhan. Oromoon achi dhaqanii achi dhaqeetiin argitee akka geemiititti argitee PlayStation ittiin taphatan Oromoon akkasii hin jiru kana booda. Oromoo qaata dubbiin galteef. Hagattii saamame haa saamamu saamamaa jira. Qabeenya waan gara qabeenyaa saamamaa jira Oromoon. Garuu lubbuu fi kennee waan achitti sajjeesu hin jiru eenyuuf biyya kamtu dhufee Itoophiyaa weeraree saniif dhaqee lola Itoophiyaaf kun sila akkas osoo Itoophiyaa namni wayii dhufee yookiin Suudaan haa taatu karaa daangaatiin Keeniyaa maalii haa taatu karaa mataa eenyuyyuu osoo lola akkasii taate xiqqoo ni fakkaata biyyaaf lollaa seenaan nu yaadata jettee loltaa jechuudha. Kana ammoo nugusa godhuuf Abiyyiin nugusa godhuuf Abiyyiin nugusa ta'uu dabboo Abiyyiin aangoo irratti eeguufi kaabbo Abiyyiif lola muqofa jechuudha lolli kun. Lola ammoo warra Amaaraa ol fuutee mata irratti baachuuti jechuudha lolli kun. Kun ammoo Oromoo hin ilaallatu. Oromoon kana keessa baay'ee keessa hin jiru keessa gale. Keessa hin jiru. Ta keessa jirtu gowwaa wallaaltuu tasobamtu. Ammallee mallaqa itti kennan jechuun ofii laata hin taatu. Oromoon kana keessa dammaqee sirriitti jira jechuudha. Dammaqee jira. Nama bor biyya diigaa nama argitee har'ayyuu biyya diigaa jiru bor biyya ijaara jettee waan ati abdattu hin jiru jechuudha. Nama har'ayyuu osoo achi dhufeetiin waggaa sadi keessatti waan TPLF waggaa 27 Oromoon ajjeesin nama meeqa ajjeefte waggaa 27 keessatti jechuudha. Waggaa 27 keessatti wayyaaneen ummata hagasii fixe. Abiyyi garuu waggaa 3 keessatti goota akka Haacaaluu hayyoota meeqa jechuudha kan nuti hin beekne.
ka akka daadhii galan artisti daadhii galan diraamaa keessattuu ka artisti daadhii galan irratti dalagamisan ka Haacaaluun akka nama gubu ni beeku ka Haacaaluu caalaa akka kan mul'anne godhamee ajjeefame eenyunni akka ka Haacaaluu ni mul'ata ka Haacaaluu namni ija qabu ni argaa jechuudha akka biltsiginnaan ajjeefte garuu daadhii galan artisti daadhii galan ni beeytan jedhee yaada YouTube irra search godhuu ni dandeettan keessattuu wanni isaan gube sirba tokko jechuudha sirba tokkochaaf jecha ajjeesan isallee waa'ee Minilik sirba waa'ee Minilik daadhii galaan sirba YouTube irra seentanii daadhii galaan jettanii yoo barreessitanii isinii ba'a jechuudha sirba waa'ee Minilik saniif jecha akka wannaa fakkeessanii akka waan namni biraa ajjeesee fakkeessanii ka isa ajjeesan jechuudha lakkooyineetuma inuman fin nama keenya ka argitee Abiyyi waggaa 3 kana ka amma dhufe waggaa 3 dhufe kana keessatti nama keenya ka inni fixe haa inni hin beekamu jechuudha kanu beeynu waan xiqqe kanaa miti jechuudha soo kanaafu namticha ganaa ammas kana boodallee Oromoo fixuudhaaf taa'u ka namticha Oromiyaa tan akka itti diigan karoora lafa kaayatee taa'u isa wajjin dhaabannaanin salphinnumaa jechuudha soo salphinna san keessaa bahuudhaaf har'uma ilmaan ofii obboleeyyan ofii nani martuu gorfachuudha Abiyyi ammootuyyuu kerker jedhaa jira kerker jedhaa jira jechuudha kun dhugama kun dhuma waan ijaan argaa jirtanimi waraana isaa argaa jirtanimi kun waan mul'ataa jiru jechuudha waan mul'ataa jiru Abiyyi akka kufu faranjii waan jette aga Agustiiti jechuudha imbaasiidhaan fakkeenyaaf Itoophiyaa keessa jiranii akka cufamu imbaasiin biyya alaa akka Itoophiyaa keessa jiru ammumarraa akka cufamu dubbatamaa jira jechuudha maaliif Agustii keessa fonqolchi mootummaadhaan ni raawwatamaa jedhamee jira jechuudha Agust ji'as deemu kana jechuudha yoo akkam jabaate Septembara gahaa jechuudha Agustii yoo dadhabame Septembara keessa fonqolchi mootummaadhaan ni raawwata jechuudha Abiyyiif dhumattee jechuudha gaafsan Abiyyi maasalaama nugusummaan abjuu taate jechuudha Oromoo fixaan abjuu taate jechuudha afaan Oromoo balleessan abjuu taate jechuudha goota Oromoo lafarraa xaragaan abjuu taate jechuudha afaan Amaaraa naannoo Oromiyaa keessatti kutaa tokkorraa barsiisan abjuu taate jechuudha Oromoon kana booda afaan Oromootiin hin dubbatuun abjuu taate jechuudha kanaafu Oromoon haga dandeetteen ka argitee loluu barbaadu jaalmarroon jira goonni kaan ammoo ofirraa callisee diraamaa fiilmii kana daawwachuu achiin gara kaan lolli kun Oromoon ilaallatu naga keessa naa jiraadha fayyaa ta'a hedduu takka isin galatoofadha